katiwaru orziya katiwaru Rakkabai sojiru Lalabanne Qabsaawonni iyyanne Lalabanne Oromootatti iyyanne Nuttirmada nu jabeessa Nuttirmada nu jabeessa Akka booddeen sheenu ileen jedha Nuttirmada nu jabeessa Nuttirmada nu jabeessa Akka booddeen sheenu ileen jedha Lalabanne Did you miss me? I am back! We are back at it again. That's your girl and DJ, and this is Home Hits. A little confused? I know there's a whole lot of tea, but I won't spill today. But stay tuned and you will see what I mean. Wherever you are around the world, the hits that we play will remind you of your home, and that is why we call it Home Hits. A lot of you have been writing me and wondering, what happened? When are you coming back? No worries. Long story short, we made a wrong stop. Yep, but no worries. We rerouted and found our way to the right destination. Y'all didn't think I was gonna leave y'all for good, right? No, I love music way too much. And we have too many goals and dreams to allow any negative distraction. We love what we do and we do what we love. Akkuma argaa jirtanitti aadaan keenya, afaan keenya, qabsoon keenya addunyaa irratti beekamaa deemaa jira. Waan kanaaf artistoota teenyaaf qabsaa'ota keenya hedduu galateeffannoo qabna. Nullee akkuma sanitti dandeettii keenyaaf carraa kana fuunee eenyummaa keenyaaf waa'ee keenya aadaa keenya ol guddisuu qabna. Kun waan nurraa eegamuu fi dandeettii keenyaanii godhaa jirra. Home Hits irratti sirboota aadaa keenya kan adda addaa ka eenyummaa keenya agarsiisu fuunee addunyaa irratti mul'isna. San qofa osoo hin ta'in aadaa addunyaatis fuuneetiin Oromiyaa keessatti ibsina. Aadaa keenya barataa, barsiisaa waliin bashannanna. Kana jechuun eenyummaa keenyaan boonaa, ufitti amanaa, uf guddisaa, wal guddisaa, tokkummaa keenya ka dhugaa jabeessina. Kanaaf Oromummaan keenya hin bitamus hin gurguramus. Maaf wal sakaalamaaf deemsa wal argina. In other words, loyalty over everything. With that being said, welcome to Heeraan Studios. Torbaan kun nuuf gadda guddaa. Nama jaalatamaa kabajamaa Nuhoo Goobanaa nu jalaa boqate. Wajjin fuudhii maatirra na deemtaa ni deemtaa na dhiiftee dhuma deemtaa na dhiiftee dhuma deemtaa garaan kee jabaatee ofiin darbiiftaa. Nafudi maatirra na deemtaa goshaana kaya godhati sheedoitaa ni
nadifte madinta nadifte madinta garang ke jaba Seenaan Nuhoo himamee sin dhumatu. Akkuma argitan miidiyaa adda addaa irratti waa'ee isaa irraa haasa'u turan. Ni beektanis waan inni keessa dabare. Nuhoon Goobanaa osoo nun dhalanneen durayyuu Oromummaa ofiitii fi qabsoo Oromoo addunyaaf ibsu ture. Ijoollee biyyaatii fi ijoollee biyya alaatitti dhalattee hookaan guddattee Nuhoon Goobanaa waa'ee Oromummaa waan baay'ee nu barsiise. Nuhoo Goobanaa was born in 1952. Since he was a teenager, he dedicated his life for the cause of the Oromo struggle. He did so by creating so many beautiful freedom songs that are classic and timeless. Classic songs such as Tokkummaa, meaning unity. Tokkummaa, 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 Tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo Tokkummaa. Oromo, Nuhoo ni jirami? Takkummaa mi? Uummata Oromoo takkummaa mi? Ani nin gammadaa isiniin? Na gammachiisanii mi? Takkummaa, takkummaa Oromoo, takkummaa. Waan biraa waan inni isiniin jedhu qabu. Abbaan kiyya ka eenyuuti? Ka Oromooti. Ilmoo abbaa eenyummaan beeku garuu Oromoodhaaf dhaabbate Ortodoksii taate Waaqeffannaa taate tokkummaa maa jechuun yoo tokkummaa agaruu barbaadde maa jechuun karaa bitaa keessan laala karaa mirgaa keessan laala if duuba laala if dura laala amma gaafa yeroo abbaa kiyyaa waaltini qofaa miti ka tokkummaa kana agarsiisuu qaba amma qofaa miti amma booda yeroo hundaatti tokkummaa keessa haa jiraannu kana booda yoo Oromoo fide Itoophiyaa fidaa beeka yoo Itoophiyaa tokkummaa fide yoo Itoophiyaa tokkummaa fide Afrikaas tokkummaa fidaa beekaadha if dandeeyuu qabna dhiheenya takka nu goree beekteemi agarteemi bakka meeshaa keenya galchuun nurraa hin muran aangoo nu garsiisuudhaaf aangoo isaan nu gubbaa garsiisuudhaaf sanii fi ammaan tanaaf dandeeyuu qabna kana booda ikoonomii irraa wal obsuu wal gargaaruun wal qabu yoo kabaja aadaa keenya irraa addunyaa irraa waan nurraa baruu dandeenyanii waan hedduu jira garuu yoo ifin hanganumaan jaa kabajaan abbaa kiyya awwaaluu hafe teenyeeti taajaa teenyee duwwaa haa goonu si galatoonfannaa godina shawaa bahaa hedduu nu gargaares mootummaa kanaas hedduu nu gargaaree jira special thank you to Ahmed Yusuf kana duraas na bira dhaabbachaa ture amma qofaa miti. Even when he lived in other countries, Nuhoo Goobanaa has never stopped fighting and inspiring his people. Who would resist such a beautiful voice and melody such as Magala Finfinne Yahadura Biya? Nuhoo has inspired many people, including
today's hottest artist. Nuhoon artistoota nu hadha jaalannuuf fakkeenya guddaa ture. Mee waan isaarraa waan jedhan haa caqafnu. Warri bilisummaaf lubbuu galii godhee maramee kullenne hordofaa maal siin jee Nuhoo Goobanaa. Warri bilisummaaf lubbuu galii godhee Mustafaaf Cawwaqaa jalal maal siin jee Nuhoo Goobanaa. Warri bilisummaaf lubbuu galii godhee sabboontuu fayyaantuu bonsoo maal siin jee Nuhoo Goobanaa. Warri bilisummaaf lubbuu galii godhee Usbaayoo Abubakar daadhii maal siin jee Nuhoo Goobanaa. Jabariin keenya irraa wal dagannee jirra wal dagachuu kanaan dhaloonni maal nurraa baraa yoo wal jabeessine kan jiru yaadanne dhaloonni jabaataa yaadni keenyas milkii argata. Jabariin keenya irraa wal dagannee jirra wal dagachuu. Hunda dura uummanni Oromoo jiraa isaa gaafa lubbuun jiru ol gaafachuu ol to'achuuf ol hordofuu jabeessuu akkasumas immoo wal cinaa dhaabbachuun dirqama. Gaafa du'aa otoo hin taane gaafa namni sun biraa deemu otoo hin taane gaafa inni lubbuun jiru jiraa ofii jajjabeeffatu waan taateef maatii isaallee wal gaafachuu wal bira dhaabbachuu finna wal hordofuun dirqama Oromummaatii dirqama hunda keenyaati. Guyyaan addaa guyyaa hedduu namatti ulfaatu Oromoodhaaf guyyaa guddaa gadda guddaa keessatti uummanni Oromoo gadda guddaa keessatti guyyaa hayyuu isaatti dhabe guyyaa riqicha qabsoo Oromoo hidda qabsoo Oromoo abbaa Oromoo kan Oromoodhaaf umurii guutuu jiraate kan jenereeshinii sadiinuu qaree qabsootti uummata kana bocee hanga ammaa dhimma Oromoo kamii keessattuu jalqaba sagalee ta'uu fi ta'aa jiruu fi ta'u artistii keenya kabajamaa Nuhoo Goobanaa bakkeen duraan dhabnee jirra. Ana walamatu natti dhagama. Tokkoffaa gaddi guddaan natti dhagama. Gaddi guddaan nama akkanaa dhabuun Oromoodhaaf hir'ina guddaadha. Keessattuu immoo Nuhoon ija addaatiin ilaalama. Jiruu fi guutuu uummata kanaaf jiraate deebit immoo umurii dheeraa dhibamaa ture gammachuu fi gadda uummata kanaas waan isa dhaabee sagaleen dubbatee dabarsuu hin danda'u ture. Wanti baay'ee natti tolu immoo dhaloonni inni uume dhaloonni inni bocee isaa fi warrootni umurii isa wajjin aartii eegalan akkasumas qabsoo eegalan dhalootni kun dhaloota jabaa dhaloota fuulduratti Afrikaaf wabii guddaa ta'e sirbootaa fi dhaamsa gurguddaa isaan uummata kanaaf kaaniin uummata bocamee fuuldurattis kana caala qaramnee itti deemna. Abbaa keenya dhabnee wanti guddaan ammoo nama uumuudha. Jenereeshinii uumuu waan guddaadha. Carraa guddaa qabanuu hon Rabbi immoo jannatu firdawsiis akkananiisu baay'een gaddaa galatoomaa. Wellisaa Nuhoo jedhama. Artistiin keenya guddaan finiinsaa qabsootii fi diddaa garbummaa addunyaa kanarra boqochuunsaa isa qofaan maatii isaa qofa otoo hin taane Oromoota mara miidhe. Haa ta'u malee namni du'arraa hin fagaatu garuu inni yoo boqotes qabsoo inni hojjetee darbe hojiin hojjetee lafa nuu kaa'ee darbe itti fufaa qeerroonis immoo dhaloonni ammaa dhaloonni qubee kunis itti fufsiisaa jedhee tanan yaadaa biyyoonni itti nuufaa salphatuun jedhaa galatuma. Humna guddaa uummata kanaaf ta'ee gurra uummata kanaa ta'ee sagalee uummata kanaa ta'ee haqaan garamuu otoo hin dabiin garamuu otoo hin deemiin jiraatee har'a boqotee kanaaf gaddi guddaan nutti dhaga'ama. Nuhoo Goobanaa jechuuf natti ulfaata. Namni hunduun du'a garuu akka isaatti du'a ajjeesanii du'uun gootummaan argamneedha. Har'as imalanni bakaleessa keessa rakkatee deemeen waa artistii amma akkanatti baay'atanii argitan kana isatu nu dhalche
ammas imalli isaa itti fufaa daandii dhumsaarra jirra nuhoon hin boqannee nu jajjabeessee ummata isaa wajjin jiraatee egaa umrii rabbi namaa kennite jiraataniituma deemu inni nafuu akka isaatti duuti keenya bareeduu jenna saba ofii keenya saba keenyaaf jiraanne. Artist Nuhoo Goobanaa hindu'e jedhee naman ilaaluu danda'u miti. Boqonnaadha. Artist Nuhoo Goobanaa hojii gara fuulduraatitti dhalootaaf darbuu danda'u nama hojjetee darbeedha. Nama baay'ee jaalannu nama baay'ee kabajnuudha. Akeekni isaa kaleessafis har'aafis boruufis waan ta'uudha. Irra caalatti immoo akka nama kaayyoo tokko qabatee jiruutitti akka nama hojii wal fakkaataa hojjetu tokkootitti Artist Nuhoo Goobanaatirraa cichoomina cimaa kan irraa baratamuudha. Lubbuun isaa jannataa boqottuu hin jennu. Akkuma argitanii akkuma jarri jettee Nuhoon Goobanaa akka abbaa keenyaati. Baay'ee kabajamaa, baay'ee jaalannaanii waan baay'ee irraa barannee waan baay'ee nu barsiise. Akkuma inni tokkummaa hawwaasanitti Oromoon kumaatamaan baatee isa geeggessuuf dhufte. Nuhoo has many different songs for many different occasions. Whether it's for the love of your country, dedication to your mother, good relationship, bad relationship. As you can see, he has it all. 911, da da da, 911. Rabbi ke sodadu kurfoto 911 Nadifte numademta garan ke jabate nadifta. We wish we didn't have to start Home Hits with the loss of an icon, but we will continue to celebrate him and to remember him as he lived with such grace and pride. His legacy lives through us, and we will continue to pass it to the next generations. History will remember Nuhoo as one of the most influential musical icons of East Africa. Nuhoo Abba Irbu, Nuhoo Abba Irbu, Goota koo, leenca koo, Nuhoo Abba Irbu, ati onurraa deemte eenyu nuufaa sirbu. Nuhoo Abba Irbu, ati onurraa deemte eenyu nuufaa sirbu. Nuhoo ati hin duune dhugaaf jettee boqatte seenaa biyyeen hin nyaanne biyya kanaaf hojjette. Nuhoo ati hin duune dhugaaf jettee boqatte seenaa biyyeen hin nyaanne biyya kanaaf hojjette. Nuhoo abbaa tokkummaa, Nuhoo gaalee oromummaa, Nuhoo fanjii sabboonummaa, Nuhoo abbaa oromummaa. Goota gitaara isaatiin oromummaa sufe gaareen cinne sanaan harkisee nuun dhufe. Nuhoon nuuf jiraatee har'a nurraa kufe. Nuhoon nuuf jiraatee har'a nurraa kufe. Bakkan galle sana isinoo deemtanii warra jiru kanaaf maaluma nuu dhaamtanii. Nuhoo eebbisaa eebbistee, Nuhoo eebbisaa eebbistee, haacee biqilchitee, dhaloota ijaartee dhugaa bareechitee, natuu jira jettee isaan geggeessitee, nu dhiiftee deemte jiruu hadheessitee. Nuhoo abbaa tokkummaa, gaalee oromummaa, fanjii sabboonummaa. Nuhoo ati hin duune dhugaaf jettee boqatte seenaa biyyeen hin nyaanne biyya kanaaf hojjette. Haacee koo nagaan naa boqadhu jannatatti naa gali. Nuhoo koo abbaa koo nagaan naa boqadhu jannatatti naa gali. Ati biyyee uffattusi seenaan kee biyyee oli.
dhaloonni kiyya dhaloota idaati. Idaa guddaa waadaa hedduu nu biraa qaban, irbuu gudduu nu biraa qaban. Tokkummaa Oromootiif jiraatanii tokkummaa Oromootiif du'ani. Takkaa Oromoo gandaaf lagaan hin qoonne isaan. Takkaan dhugaa Oromoo dabarsanillee hin kennine. Dhaloonni kun dhugaa Oromoon gurguratina. Saba keessan hin gurguratina. Tokkummaa isaan ijaaran sana, tokkummaa isaan eegalan sana. Warra galmaan gahu Rabbi nu haa godhu. Warra eegu nu haa godhu. Tokkoomaa Oromoo. Tokkummaa jedhee nu on tokkoomaa. Tokkoomaa galatooma. This has been a special episode dedicated to our beloved Nuhoo Goobanaa. We love you. Rest in power. Rest in peace. We will miss you. We will continue to make you proud. And please say hello to all of our heroes such as Haacaaluu Hundeessaa, Eebbisaa Addunyaa, and so many more that are up in heaven watching down on us. warri bilisumaaf lubbuu galii godhee maramee kullenne hordofaa maal siin jee warri bilisumaaf lubbuu galii godhee Mustafaaf Cawwaqaa jalal maal siin jee warri bilisumaaf lubbuu galii godhee sabboontuu fayyaantuu bonsoo maal siin jee warri bilisumaaf lubbuu galii godhee Usbaayoo Abubakar daadhii maal siin jee Jabariin keenya irraa wal dagannee jirra wal dagachuu kanaan dhaloonni maal nurraa bara yoo wal jabeessine kan jiru yaadanne dhaloonni jabaata yaadni keenyas milkii hirkata. HOMEHITZ will be bringing your favorite hits every week. Stay tuned for more. I'm Indie J, and this is HOMEHITZ. Bye!